Abdallah ibn Umar yoo inni gartanii dubbii isaatti deebine, yoo gartee ganamni sii gahe halkanin gahan ji'inii jeen. Nama hedduu ganama nagaan waliin bariisifannee galgala qabrii bule bar. Nama hedduutu osoma duniyaarra jiruu nagaan gadda bariisifatee galgala mana hidhaa bulee bar. Nama hedduu ganama fayyaan manaa bahee galgala janaazaa finnee bar. Egaa ijuma keenya duratti hin taane kun hundi. Kanaaf agartee waan jee rahimahullah: "Wa khudh min sihatika limaradik." Guyyaa fayyaa kan keetiitiif qooda guddaa fudhadhu jeen guyyaa dhukkubsatteef. Dubbii jajjabduu keessa jira dubbii tan. Shari'aan rabbii guddaa waan isin nu keeyse, namni tokko yeroo fayyaa qabu yoon inni gartee ibaadarra jiraate, guyyaa inni dhukkubaan qabamee ciise ibaadaan isaan dhaabattu'a, numa deemtiif. Guyyaa namni tokko ganda isaa keessa jiru salaata duhaa, salaata salaatul leylii, salaata khamisaa fi isniina, soomanaa, khayri agasii dalaga sunna. Yoo inni safara wayii, himala wayii xiqqoo kana deeme, waan inni gartee guyyaa biyya jiru dalagu irraan dhaabinaa katabaa fi jaan jaa malaayikaadhaan rabbiin guddaan. Gartee yoo akkasii mi'as kottaa waliin laallaa, guyyaan nu ganda jirruu fi guyyaan nu fayyaa qabnu guyyaa xiqqaa tokko. Addunyaan duniyatu safar, duniyaan duniyaa himalaatii mi'arra. Bar namni hedduu ni himalaa bar, numa yaa'u jira bar. Namni himala hin deebineef himala deebi'an jidduu himaluma yaa'u jirra bar. Guyyaa kaan egaa irraa hafte, kaan dhukkuba tarkaa qaba. Guyyaan ati fayyaa qabdu kaati ganda jirtu guyyaa xiqqaa dhaa'u. Nuu xiqqoo ammaan tana ganda namaa qoqqobannu kanaatu xiqqoo lafa jirru of seena malee gandi waa taa'uutti hin jiru bar. Hayaata duniyaa kana totally yoo ati ilaaltu, guyyaan kaan deemsuma, guyyaan kaan dhukkubuma, ka keessaa gadafte mashguulum. Kanaaf agartanii umriin teenya tunu umru muhaddad. Yoo rabbi ama 60 sii kenne, guyyaan ati rabbi sujuudde ama 7, ama 8, ama 6 calla, ama 60, amatuma 6 callaa rabbi sujuudde kam laali. Daqiiqaa 5, daqiiqaa 3 ati salaata keessa jirtu san guyyaa kan kee keessaa guurii, salaata shanan daqiiqaa shan shanan kaan wayimee walirra buusi. Daqiiqaa 30 ga'uu dadhabde salaanni shanan jedhan. Salaanni shanan guyyaa guutuu kana keessaa qabnu daqiiqaa 30 hanqatte. 30ma godhate, homaa miti, heeruma dabaladhu. Soddomman kana gartanii 60 keessaa guure, amata 60 keessaa daqiiqaa 30. Daqiiqaa 30 guyyaa 360 amat tokko keessaa yoo guurte, hisaabni si bira jirti. Amat 70 rabbiin duniyaarra sii kennu, amat 8 guutuullee walit dhaabde rabbiin sujuudne kam. Tasoomanaa dhiisinuu amata dhufaa kuni naadiraa bar, waan barbaadanii nama onni keessaa fuudhan. Yoo ibaadaan rabbiituu gartanii amat 70 nyaattee, amat 70 dhugdee, amat 70 jiraattee, amat 70 rabbiin si qanansiise, amatuma 7 8 qofa kanumaan jannata seenuu deemtaasa. Wallaahi qaanyi. Kaysiinuu gartee arkaanan guuttatin, waajiban guuttatin, sunanan guuttatin, sharxiin guuttatin, ikhlaasan guuttatin, isiinuu burre, isiinuu cittu, isiinuu hamtu. Daqiiqaa 5 rabbiif salaata keessa dhaabbannu if qabuu dadhabne. Ka rabbiin gartee daqiiqaa 50 biroo nuu kennee, sa'aa hanqasii nuu kenne, guyyaa keessatti sa'aa 24. Ka itti nyaannu, ka itti dhuynu, ka itti maal ta'an. Si waakkannaa nu si waakkannu. Ka dhaabannee si waakkannu. Ka mana haajaa seenu. Ka achii gabbaan. Ka wayyaa uffannu. Jiruu salaataa irra jirti. Time salaanni fudhatin fudhattee harka qabdi. Hirriba dhiis, hirriba sa'aa 8, sa'aa 9 rafuu jira, maasha Allah. Waan hirribaa cinaachaa jiru jirachuutti hin jiru. Ta hirribaa yoo yoomal qiyaamaa silaa miizana irra kayan ani hin beeku garamni nu geessu. Imaamu Ahmad rahimahullah halkan tokkittitti rakaa 300 salaata sunnaa. Nama rakaa 300 salaatu zuhurii jalaa dabra, asrii jalaa miliqa shakkita hin jirtu. Yaa Imaamu Ahmad, citte, duute, egaa huqqatte, ni xiqqoo tokko ofirraa kafiifa godhii, xiqqoo istirahaa godhii jennaan, bar istirahaa tiyya ta'arran dhiise kana guyyaan ciisee qabrii cinaacha hin jirjiirranneefin dhiifadhee jeen. Eega gartanii dhawanii akkasi quraanni makluuqa ji'i jedhanii adaabanii, fakaraja dahaban, rakaa 150tti deebise. Dhaabbatee salaatu dadhabee rakaa 150 halkan kamuu bara eega caccabsanii ol dhaabbachuu dhowwan, rakaa 150 salaata. Guyyaa aakhirri gartee umrii isaa sakaraatal mawtii keessa jiru gaggabee gaggabee, akkuma rasuulaa san gaggabee gaggabeeti. Sunnaa dhiiraati. Sakaraatal mawtiin nama gaggabsitee gaggabsitee hafuurri sii deebi'a. Bitaa mirga millateet hoggu gartanii aqliin deebiteef, mee ol na qabaa raka'atayniin salaataa je. Subhaanallah, bar sakaraatal mawtii keessa jira bar. Yaa imaam, sa'aatuma sakaraatal mawtii keessa illee raka'aa 2 yaadattaa jennaan. Uriidu an uxwii safahaatii biraka'atayn. Galmee tiyya rakaa lamaan shabbaa irra kaayachuu fedhee bar jee deemuu kiyya akkuma qumaan qaba. Deema kiyya bar kanaafanuu rakaa lamaan galmee kiyya gartanii yaa shabbaa rakaa lamaatiin irra kaadha. Tanaafin jee bar jee. Lakkee uma rabbi si katabe homaa waa hojjechuu hin dandeessu ol dhaabbachuu hin dandeessu jaaniin. Dhiirri akkanatti akhiraa ofii qopheeffatte obboleeyyan. Yoo jannata barbaannee akkas taate akki aniifatti jirru kun rabbummaan callaan nu haa sattaru. Idan obboleeyyan imaanaa akhiraan agartanii duuba guyyaa gartee jiruu ofii guyyaa du'aatii guyyaa fudhachuun guyyaa fayyaa ofii guyyaa dhukkubaatii fudhachuun guyyaa gartanii firii jiran guyyaa mashghuula taatuuf fudhachuun amma isin rabbiin gartanii firii isin godhe. Mashghuula hedduu gartee obboleeyyan keessan biyya alaatii fi biyyatti keessa jiraniif waan adda addaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartanii nama hanqa tokko irraa qabe. Walaakin satakuunu nadaama yoo irraa hin faayideeffatin nadaamaa nutti ta'u jiraatte sheenaa nutti ta'u jiraatte obboleeyyan keenya. Guyyaan akkanumatti teenyeetuma nu jalaa dhihuu dide kun guyyaa mashghuula ta'an qiimaan isii namaa gala. Yoo guyyaa firii taate kana ibaadaadhaaf yeroo dhabde guyyaa ati mashghuula taate ibaadaaf yeroo qabdaa? Abadan hin dandayamu. Nafsiin agartee ala ma ruwidat alayh waan irratti madaysan waan irra gartanii buhaarsan irratti jajjabaatti. Ka salaata gartee raka'aa 150 halkan salaatu kanaatu sakaraatal mawtii keessa ilmaan kiyya mee hin jenne warri kiyya mee hin jenne sa akkamittin deemuu jira mee maaltu jira jarana hin jenne rakaatayniin salaatuu fedhaa. Ka fannisuu deeman sahaabaa rasuulaa hanqas ka isin beeytan. Ka gartanii gubuu deeman, ka fayyaa gartanii gorra'uu deemantu mee xiqqoo tokko raka'ataynii daqiiqaa naa kennaa raka'atayniin salaata. Raka'ataynii isaa salaatee du'aa isaa godhateeti wallaahi jee hogguu salaama baafatu. Osoo silaa isiniin gowwooleen na ajjeesuu deemtan kun silaa ni sodaatee wayii na shakkuu baattanii silaa kana caalan itti qanani'a je'een dheeressee raka'ataynii kiyya. Du'a sodaatee beektaa salaata keessaa ba'uu didee achi ciisa naan jettaniifin Maqaallee eeggachuufin daddafee raka'atayni salaamu aleykum je'e malee silaa keessattin istirahaa dhaga'u deemaa je'e. Yaa akhii nama qaluudhaaf seefii fudhatanii bira dhaabbatan. Arraba kamtu faatihaa sii qaraa silaa yoo naaf si taate. Attaayaatuu qaraata dhaabbattee. Sa akkasii akkasii miti. Duniyaan agartee dukkaan xiqqoon tokkoo fi doolaar 500 tokko hawaalaa jirti jedhanii na yaamanu Sabni gurbaa akkamii gad dhufti jennee salaata keessa gartee faatihaa dhiifnee attahiyyaatu qara'u jirra. Wallaahi tokko kana bira dhaabbatee bar dhaabbatee attahiyyaatu lillahi salawaatu xayyibaatu. Saboo gaduu qabee qara yoo silaa hin jedhe anaa huna waswaase. Tokko bara akkasi dhaabbatee gartee attahiyyaatutti gad dhiifnaan. Wallaahi jee waan sila taanii qaraan dhaabbii fitte waan teessee qaraatu sin laalaa jeen. Waan ajaa'ibaati. Mee namni gartanii waan xiqqoo tokkoofuu waswaasee attaayyaatuu fi faatihaa wal dabarsu yaa obboleeyyan kiyya. Yoo dhugaan agartee rakkoon dhugaa nama dhufte seefii luqqifatanii si dura dhaabbatan sa'aan nama akkamiin taa'aa jechuu of gaafachuu qabnaa bara. Guyyaan keenya bareedduun tuni guyyaa ibaadaadhaan jaaramuu qabdu. Guyyaa ilmiidhaan jaaramuu qabdu. Guyyaa gartee al-shawqu ila al-aakhirah. Ashawqu ilaa liqaa'illaahi jalla wa'ala. Kanaaf hadiisa sahiiha keessatti Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam waan nuun jee man ahabba liqaa'a Allah namni quunnamtii Rabbii isaatti gammadee jaallate ahabba Allahu liqaa'ah. Hadiisa Aishaan nu odeessite. Waman kariha liqaa'a Allah namni quunnamtii Rabbii isaa jibbe kariha Allahu liqaa'ah. Oguu kana Aishaan rifattee Yaa Rasuulallaah innaa lanakrahul mawta nuti banii Aadam aadaa keenya ji'a du'a ni jibbina du'a jibbuutu Rabbiin qunnamuu jibbaa taate akkam taanaa jette. Faqaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii laa yaa Aa'ish yaa Aa'ishaa tiyya akkasii mitii bar jeen tana namni insaaniyyan banii Aadamummaa du'a jibbuun ni jirtii jeen tun uumaa ilma namaati tana waa ittiin komatamtuu jeen. Walaakinna al-mu'min namticha mu'minaatu jira rasul rabbi nama san rabbi nu haa godhu. Idaa hadarahu al-mawt yoo duutii isa dhufte rabbiin subhaanahu wa ta'ala galmee isaa gartee liistii isaa ka amata 60 sattafikeettii isaa amata 60 70 jiruu isaa gartanii bareedduu husnal khaatimaa jedhamtu tana shahaadaa jedhamtu tana gartee Shahaadaa gartanii isaa tan salaanni isaa tiik, soomanni isaa tiik, sadaqaan isaa sirrii cuftisi qeebalami namichi jedhaniiti sakaraatal mawtii keessa soomni duniyaa jiruutti garsiisanii bar. Hadiisa sahihaa ni beeytan kaa. Ka namni lubbuu qabu tokko duniyaa irraan ka'u hanqa gartanii qubsuma isaa jannata keessaa arkee yoo munaafiqa ta'ee kaafira ta'ellee qubsuma isaa ibidda keessaa arkuu malee duniyaa irraan ka'u jedha Rasuul Rabbi alayhi salaam. Laakiin sana arginaan gad deebi'uun hin jiru. Gadoo aansitee jirti. Idan mu'mintichi Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam yoo duuti dhugaa itti dhufte, Rabbiin gartanii kuunnoo itti banee bakka deemuu jiru hunda, ganda inni qubachuu deemu hunda, hojii isaa kana hunda milkooyte, abshir jedhaniin jee. Fayuhibbu liqaa Allah. Ni mirqaana jee of duratti. Amma warraaf ilmaan dabran jala. Ijoolleen tiyya garam jirti? Warri kiyya eenyu dhaalaa? Kanaa miti amma dubbiin isaa. Achi kuunnoo achi ilaala jee boo qananii jannataa warra isa Rabbi nu haa godhu. Fayuhibbu liqaa Allahi fayuhibbu Allahu liqaa'ah. Qunnamtii Rabbii hoggusan gammadee jaallatee, Rabbiin qunnamtii isaa jaallatee, yaa ayyatuha nafsul mutma'innah irji'ii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyah fadkhulii fi ibaadii wadkhulii jannatii. Hoggusan Rabbiin akkas jedhanii bar. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. قتادة waan jedhe fassare عند سكرات الموت جتشتون يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت بلا إله إلا الله الخاتمة الحسنة. Certificate jiruu jedhaniin ulamaan. Egaa numa jirraan yam jiruun tun certificate qabdii bar. Barumsa keessa jirtanii bar, madrasaa keessa jirtanii bar. Jiruun tun hogguu tokko ni beeloftan, hogguu tokko ni quuftan, hogguu tokko ni gammaddan, hogguu takka ni rifattan, hogguu takka ni kofaltan, hogguu takka ni boonsan, hogguu takka ni fayyaa, hogguu takka dhukkuba, hogguu takka ibaadaa, hogguu takka laafina, hogguu tokko jajjabeenya. Yeroo garii safulan walii isin dhaban, yeroo garii safii boodaa keessaa hin jirtu. إن لكل عمل شرة ولكل شرة فترة، فمن كانت فترته إلى سنة فقد اهتدى ومن كانت فترته إلى بدعة فقد هلك. Ergamaan Rabbi akkasii صلى الله عليه وسلم. إن لكل عمل شرة. Jiruun hundinuu, dalagaan hundi isitu mirqaana ofii qabdiyya. Namni mirqaana isaatirraa gabbu. ولكل شرة فترة. Mirqaanni cuftii ammoo qabbana ofii qabaa jira. Guyyaa Rabbii kan hunda ama 50 mirqaanatu mateessaa maraata siin jedhanii bara. Hogguu tokko xiqqoo suutuma jettee, hogguu tokko lallabaa deemtee, hogguu tokko callifte malee, guyyaa guutuu ati lallabde. Isa xiqqoo xash ta'e moo maal ta'e siin jedhan. Abra akkanumaa bara uumaa Rabbi keessa kaa'e. Mirqaanni cuftinuu ni qabbanoyti je. Namni mirqaanni isaa ibaadaa yoo qabbanoytu, salaata irraa Quraana qara'uu deebi'i. Soomana irraa darsii keessa jira. Ganda biraan dhayni asuma waa jirjiirrate malee. Kuni milkaa'ee dhiisii jee Rasuul Rabbi alayhi salaam yeroo kamuu khayrii keessa jira. ومن كانت فترته. Namni laafintii isaa yeroo tokko safulan wal keessa jira, guyyaatti aanu barcaa keessa jira. Daqiiquma sanittuu bakki inni jiru bakka biraati. Ati maal ta barcaa dubbattaa? Barcaan mukuma wayiree wajjin nyaachuu jirra, sunumaatii miti. Ganda muuziqaa, ganda fitnaa, ganda zinaa, ganda movie keessa jira yoo biraa. Waqtii dhiirti salaata keessa fuula Rabbi الله أكبر jettu, isa saffii shayxaanaa keessa jira. إنا لله وإنا إليه راجعون. San Rabbi nun godhin kaa. Kanaaf agartee mirqaanni cuftinuu laafina ofii qabdi. Namni mirqaana isaatirraa laafinni isaa bid'aa fi maasiyaatti deebite, halaakame kun dhiisi jeen. Kanaaf obboleeyyan keenya, muuminni yoo gartanii galaa ka'u, jiruu isaa ama 50, 70, 30 kennamteef kana, jiruu isaa kana liistii guddaa kana fidanii dura qabanii bara. Abshir jaaniin, ati kaakkanaa kaakkanaati. Waan inni ta'ee fi akka inni Rabbiif qabee fi akka inni salaata irratti ciniinnatee fi akka inni shayxaanaa fi shahwaa fi nafsiyyaa fi fitnaa gartee ofirraa dhiitee yaa Allahuudhaan Rabbii isaatii wajjin dalagate kana hoggu gartee arkuu mirqaanee gammadee hulaan jannataatti banamtii jira Rasuul Rabbi salaam. Warra san Rabbiin nu haa godhu. Hogguu kana gartee mirqaana kanaan Rabbi isaa qunnamuu jaallatee, Rabbiin illee duraanuu sin eeguu jira, kottu yaa muuminticha qalbiin isaa imaana irratti gad dhaabbatte, kaanaa jecha waa hunda irraa soomtee jaanii bara. Yoo shahwaa irraa soomte, yoo zinaa irraa soomte, huuralainitti faxarta. Yoo nyaata babbareedduu irraa soomte, jannatal firdawsitti faxarta. Jazaan agartee الجزاء من جنس العمل. Magaalaan illeen tanuma gaaddisuma ganamaa kana. Waan guddoo dheertuu san hin sehin. كل امرئ مصبح في أهله والموت أدنى من شراك نعله jedhamichi. Abu Bakr Siddiq je. كل امرئ مصبح في أهله. Namni cuftinuu ganama ganda wafii ganamfataa je. والموت أدنى من شراك نعله. Haala duuti gartee akka gartee haada kophee waliin maxxansan kaan as nama seentee jirtuun galgaloonfataa je. Sakaraat al-mawtii keessa jira, ganama mirqaanaa nu tokko bahe. Guyyaan kunuu amantiitti hin qabnu, obboleeyyan imaanaa. أما المنافق جل رسول ربي السلام وأما الكافر. Namtichi kaafiraa ammoo kan inni liqaa Rabbii, qunnamtii Rabbii jibbe, Rabbiin qunnamtii isaallee jibbu kami kun jennaan, hoggunni du'aa ka'e liistii isaa gurraattii isan garsiisan jeen. Liistii shahawaa, liistii fitnaa, liistii gosaa gosummaa, liistii kutaa, liistii anama namni hin jiru. Fitnaa isaa kana wali guuranii fi si jechuun kanaa if laalladhu jedhaniin jaarmatti. Ati tanaa jedhaniin jee gartee. Hoggusan gartee achi ilaalee, "A'uudhu billahi, ani bade, salphadhe," jedhee achi deemuu jibbaa jee. Anuu ofitti natti dhufuu kan jaaladhu jee, Rabbiin liqaa isaa jibbaa jee. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Osoo gartanii isaan Rabbiin harkuu fedhaniihu, Rabbittuun dhaqaniihu, hijaabamanii jiran jee Rabbi guddaarra. Kanaafuu obboleeyyan keenya, namni gartanii duuba liqaa Rabbii gammaduuni sababa ibaadaa kan keetiiti. Abbaan of hin godhu, araba ta'aniif hin ta'an, sheeka ta'aniif gartee hin gammadan. Dalagaa kan keeti tanni darajaa kan si dabarsu. Osoo arabummaan jirtu, osoo sheekummaan jirtu, osoo gartee abbeera Rasuulaa ta'uu Abu Xaalib itti kasaare. Osoo gabrummaan jirtu, osoo gurraachumminni jirtu, osoo miskiinummaan jirtu, Bilaal itti milkaawe. Hayyi. Wayi dubbiin gartanii baalabbaatummaa Makkaatiif jecha jannata fuudhanii. Dubbiin bar kursii duniyaa kanaa miti bar, kan namni maallaqaan bitatu abbaa. Dalagaa keessii bitaa bar. Dalagaan tun lillaahi haa taatu, tarabbul aalamiinaa haa taatu, akka gartanii sakaraatal mawtiin keenya gammachuu taatu. Kanaaf agartanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, obboleeyyan, namni cuftinuu dalagaa isa Rabbiif haa qulqulleessu. Haa agartanii siif ati Rabbii walitti waa quba qabdan haa taatu. Kanaaf hadiisa Abdullah ibn Mas'ud muttafaq alayhi isin beeytan. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة. Ta dhugaa Rabbi numaa godhu. Tokkoon keessan bar dalagaa jannataa ittuma jiraa jee, isii salaataa, isii soomaa, isii maalii, isii zakaa, sadaqaa, walumaa waa guurrachuu jirtanii barji. حتى ما يبقى بينه وبين الجنة إلا ذراع. Hanqa gartanii isaaf du'attiin galgala kana deemta je'an boo nurra hadis boo salaanne waan agarre. فينقلب. Gara galaa jee, gartee Rabbitti dugda galaa jee bara. Taakkuun takka hogguu haftee, dhudhum takkitti hogguu hafteef. Kanaaf Rabbiin suuratul Hajjii keessatti ذلك هو الخسران المبين. ومن الناس من يعبد الله على حرف. طرف مكان أبدي ربي gabbaruu jira jee duraanuu. حتى ما يبقى بينه وبين الجنة. Barboo tarkaanfii takka si hafte, abboo maal taate? Boonuu radis. Haya. Dabre مع السلامة. Hogguu kana gartanii duuba ulamaan qalbiitti caban dubbii tan, hadiisa tan. Sa osoma salaannu, osoma soomannu, osoma waarkaa qabna jennu salphanna akkasitti jaaniin. Hogguu kana hadiisni Imaamu Xabaraanii dhufee fassare hadiisa kana. فيما يبدو للناس. Namichi ta dhugaatii miti barji. Isaaf Rabbii isaatti yoo walitti bahan boonuu raadhiisii juma keessa jira jee duraanuu. Amma zaahiranuu raadhiisiin kun nama gabbaate malee فيما يبدو للناس, salaanni isaa duraa, soomni isaa duraa, wanni isaa duraa hoo haana harkaniif haana dhagayanii malee talillaahi sarraa cittee miti barjee Rabbiif. Kanaaf agartee ibaadaa keenya hundaa'uu dallaallachuu qabna. Shari'aan Rabbii guddaa waa hedduu nu gorsa. Imaanni kun deemaa deemaa dhaqee moofa'a. Deemaa dhaqee bututaa. Haaromfadhaa jira Rasuul Rabbi salaam. إن الإيمان ليبلى في قلوب أحدكم كما يبلى الثوب. Akka huccuun namarraa bututtee dhumattutti bar imaanni kun onni namaa keessatti dhumata. Qur'aanaan, muhaadaraadhaan, khutbaadhaan, da'awaadhaan, soomanaan, salaataan, du'a yaadachuudhaan haaromfadhaa imaana keessan jira Rasuul Rabbi. جددوا إيمانكم. Imaana keessan haaromsaadha ji. Yoo kanaan agartanii fooyyeessanii isa booda wanni kun dhugaa yoo dhugaa natti taate akkamiin ta'a? Nu ammaas ciisu kana keessa akka torbaan kana Rabbitti murteeffatee jira. Ka halkan kana Rabbitti murteeffatee jira. Ka ciisee achiin kaane. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إذا obboleeyyan keenya, hayaanni kun gartanii duuba mataa'a. Jiruun duniyaa kun mataa'a jee garte. Qananii xiqqoo tokko barii jee, gaaddisa xiqqoo tokko barii jee Rabbiin. Mataa'a jechuun asli lugaa Arabaa keessatti waan agartee beektaa huccuu xiqqaa tokko namni awrata ofiitiin sattaru. Kan ma'anaa wayiitu hin qabne. كما يقول إخوة يوسف وتركنا يوسف عند متاعنا جان. Huccuudhuma xiqqoo tokko uffatanii mana qabbanaa ganama kana ba'an sana mataa'a jedhamti. يعني كل ما يتمتع به الإنسان ولو لحظة. يعني mana keessaa raashinni xiqqoon tokko, sireen xiqqoo lallaaftuun sun mataa'a jedhamti walii gala. Wama xiqqoo tokko ati yeroo itti fayyadamtu mataa'a jedhamti. Kanaaf Rabbiin guddaan duuba متاع الحياة الدنيا jedha. Rasuulli Rabbi illee عليه السلام ما مثلي ومثلكم, fakkeenyi kiyyaa fi fakkeenyi gartanii duniyaa, كمثل راكب في ظل شجرة, akka namticha gartanii beektaa gaaddisa tokko jalatti gartee duuba yaani boqotee firra aara galfatuuti je. Thumma raha wa tarakaha. Achuma gaaddisallee dhiisee rahaallee dhiisee safara ofii deema jee. Maal jennaan hadafaaf deema. Bakka wayii gahuu deema inni. Bakki nu gahuu deemnu aakhira. Addunyaa mazra'atul aakhira. Duniyaan tun agartanii yaani iddoo aakhiraa ta'uu malte malee ka keessa rafanii achitti of dagatanii ta'uu hin malle. Ka malakul mawt dhufee achii nu dammaysu. Bookayi maal akkana raftaa miti amma ni galla. Dhiyoo tana WhatsApp irratti waaqiyuma keenya kana harka ijoolleen kaartoona tottolchiteetuma akkana gadhiifte. Argitee baasii midhaasanii baasii tolchanii baasiin kaan agartee wuu jedha karaa makiinaa irra fiiga. Tokkuma qabee gadhaame. Man anta eenyu boo ati ja'an. Ati jaaraa ja'an. Ani naggadaa bar dalagaa ani maal kaakka seeni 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 dafii ja'an jee. Dafee ulaa jalaa baasee seensise. Osuma gartee makiinaan ammallee ce'uu jiru tokkotti gad dhufee gad dhaabe bar. Naan ati maali jennaan ani gartee mootummaadha kaa kursiidha jeen jee. Boo seeni seeni dafii jeen jee boo. Dafee seensisee bar. Argitee? Hamma tokko ammallee tokkollee ammas akkuma ajaa'ibaa uffattee dhaabbatti. Dhaabsitee nan ati eenyu jeen qananii duniyaati kaa jette. Seeni seeni dafii jeen. Oguu kana gartanii isheen qallaan tokko gaa qamisaan dhufee dhaabbate. Kana man anta ana al-islaamu jeen. Wallahi yeroon qabu beeki xiqqoo tokko si deebi'an eegi jeetuma bira dabree jee. Oguu macarrashaan geesse baasiin illee bakkuma itti dhaabbatu gabaabisa. Allaylu wan nahaaru farasun libni aadam. Farda keenyaa bar nuun gulufuu jira. Yoo ati taa'uu jiraatte illee ce'uma jirta bar. Egaa meesituu taa'uu jira daqiiqaa kan kee kanaan taa'i jiin hin ce'ini. Ce'uu jirti. Ogguma kana gaa bineensi ajaa'ibaa tokko ka gaafa akkasii qabu kun gad dhaabee makina dhaabbadhu jee kun duruma dhaabbatee man anta jennaan ana malakul mawti jeen ka. Ani malakul mawti jennaan ah Islaamummaan irraanfadhe dhaqee fuudhee dhufaan eegi jedhee jira. Jennaan inni illee gizee leenyim gizee leenyim jee jee malakul mawti. Egaa irra deebitee bar. Isumaa irra deebitee bar. Ganaa dhaqee amma islaamummaa dhaqee lagaa fuudhee dhufa. Eega daqiiqaan dhumatti. Namni gariin akkasitti iddoo facaafatee iddoo keessa rafa hanqa malakul mawtiin dhufee dammeessutti. Hay boo hirriban naan dabre mee zuuriin salaataa na eegi. Haa walan yu'akhkhira Allahu nafsan idhaa jaa ajaluhaa wallaahu khabiirun bimaa ta'maluun. Salaanni yoo isin gahe natti himaa. Ikhwatii fillaah yaa obboleeyyan khayriidha jazaakallah khayr. Wallaahi wanni akhiraa irra bareedu hin jiru yoo dalaganiif. Maali cinqiin duniyaa maal keessaa fuuna kan isin agartan kana. Osoo Rabbiin firdawsii gartee nuu qopheessee jiru. Falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluun. Osoo silaa lubbuun teessan beeyte yaa banii aadamo anaa jedhu Rabbii kiyya. Barnuma jee Rabbiin guddaan. Namni akka isaa waa jechuu beekullee hin jiru. Walaa yunabbi'uka mislu khabiir. Akka gartee Rabbii sirrii beekuu namni waa namaa himu hin jiru. Qul sadaqa Allah. Rabbiin kee dhuga dubbataa bar yaa Muhammaduu kiyya. Waan an siin jedhe fudhadhu ji. Wallaahi osoo lubbuun teessan beeyte yaa banii Aadam waan an qopheessee isin eeguu jiru. Silaa wallaahi irribarrallee gartee dhaabbitu isinitti mi'aawu malee. Nyaatarrallee soomanatti isinitti mi'aawu malee. Agartanii uffachuurrallee sadaqaan isinitti mi'aawu malee. Osoo silaa waan ofii qopheessee isinii lafa kaaye beeytan taate jaa bar Rabbiin guddaan. Jazaa xixiqqoo waan isin dalaydanii kanan bar dachaa dachaa godhee isinii deebisaa bar jee Rabbiin guddaan. Ee wallaahi numa nu kadhate Rabbiin. Inuma lallabe Rabbiin. Guyyaa lallabuun dhuftu jira lallabbii namaa Rabbiin hin dhageenye jira immoo. ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون. Guyyaa gartee warri jahannama seene salphannee banneeti mee silaa waan biraas hin kadhannu du'aan as keessaa nu dhabamsiisi jedhaniin jedhe. Hanqarraa ture turee malaayikaan jawaaban qabuu fi ta biroo lakki bakki dhaqan hin jiru. Asuma bakki isin qubattan jedhan jedhe. Fadhuuquu falan naziidakum illaa adhaabaa jedhan jedhe. Maaliif jennaan obboleeyyan keenya of daganne kaa. Kanaaf Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam jannata keessatti wanni Rabbi isinii qopheesse jee maa laa aynun ra'at waan ijji arkite hin beeyne jeen akkanaaf akkana. Walaa udhunun sami'at waan gurri dhageessee gartee akkana taariikhattuu dhageessee beeytuu miti jee qananiiniif raahaan. Walaa khaxara alaa qalbi bashar qalbii bani aadam irratti illee takkaa hin yaadamne jeen. Egaa wanni Rabbiin harkaan qopheesse wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qaceelchee gartee nuu lafa kaa'ee tolche Rabbiin guddaan beektaa subhaanahu wa ta'aalaa tolchaa beekaa bara sun Allahi alladhi atqana kulla shay akka inni waa tolchuu beeku akka inni waa qaceelchuu beeku Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qananii jannataa kana agartee wallah shahawaanii fi shayxaanni fokkataan kunii fi jiruun agartanii jiruun ta'in tun jannata Rabbii san irraa nu hijaabuu malle wallah. تتلذذ بنعمة القيام تتلذذ بنعمة الصيام أكثر مما يتلذذ الآكل بالطعام. Hanqa namni nyaata gartanii nyaatu mirqaanee gartee itti hurkee nyaatu itti mi'eeffatu sanir. Nyaata babbareedduu inni hawwe arkatee nyaatu san caala soomanatti gartanii hoo irra gartanii mi'eeffachuu. Li'anna lazzata al-iimaan. Maaltu Bilaaliin argitanii qananii bareedduu sana keessaa baasee hanqa dhakaa ceekuurra ka'anii qoma cabsanii achi dhaananii gubaa gartee Makka san keessa? Ni gaafate Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu, kayfa sabarta ala dhalika jeen. Ajaa'ibee Umarummaanu, akkamitti ajaa'ib dandeesse yaa Bilaalu jeen. Kuntu adfa'u alama darbii bilazzati al-iimaani jeen. Hogguu gartanii na dhawan maaliif hin dhawamee saniin inni ofirraa deebisaa jeen lazzaa iimaanaatiin. Sabbatahu Allahu jalla wa'ala. Rabbitu sabachiise akka fakkeenya nuu ta'uuf. Ulaa'ika alladhiina hadaahum Allah fabihudaahum muqtadiin nuun jee Rabbiin. Kana kunoo dhiirti Rabbiin qaceelchee karaa irra isinii kaa'e dhiiree san qabadhaa jeen. Karaa warra sanii irra jabaadhaa nuun jeen. Waan isaanii ballame nuullee ballame. Ballamni keenya tokkuma, laakiin hojiin keenya adda adda. Fakkaan agartanii yaquulu sallallahu alaihi wasallam, nyaanni keenya duniyaa irraa nuti qabnu, qabeenyi keenya nu duniyaa irraa qabnu jee ergamaan Rabbii, maa yukhfiihi ibxu Bilaalin, waan bobaa Bilaal keessaa hin mul'annee jee. Chaappaatti xixiqqoo tokko kana marii as kaatee Rasuulaa fida. Laanchiin isaatu tanumaa dhiraa tan harkatuu. Wallaahi marra alaynaa thalaathu shuhuur jette Aishaan, ji'a sadiitu mana keenya irra dabre hagartanii ji'a sadeen keessatti ibidda takka hin qabsiifatin jette manatti. Mana kami manni kun yaa abbaa? Mana kiyya moo mana keeti? Mana caalaa khalqii ashrafu khalqillaahi jalla jalaalu ka silaa qananiin duniyaa keessa wali qabamtuu malte. Hoggu san ajaa'ibee Urwaan, yaa haboo teenya, ajaa'iba himta, sa akkamuma jiraattarree jeen mana baatii 3 ibidditti hin qaban. Hoggu sanaan agartanii kunnaa na'iishu bi aswad bil aswadayn, gurraacha lamaan jiraataa turre jetteen, bisaanumaa fi timira qalfalaa goggogaa lafa jiru qalawuu goonee akkuma akaawii kan bisaan isaa bisaan itti liqimsineetuma kanaan jiraannaa jette. Riwaayaa biraa keessatti akka gartanii kunoo maalii re'een buuftu taan buufnaa jette. Wani sagaraa jaan hin jiru. Mana caalaa khalqiiti. Argitee? Raaha arra Rabbi nutti bane ilaala laafina imaana keenyaatii wajji. Akki Rabbi jara godhe laala jabeenya imaana isaaniitii wajji. Akki Rabbiin kun aadilaa laala. Osoo waan isaan irra kaaye arra Rabbi nurra kaaye, namni tokko as hin taa'u abbaa. Eegaa imaanaa hin qabnu, akkamitti jala dhaabbachuu dandeenya? Laafina imaana keenyaa agarraan Rabbi nu sattare. Nu ammoo tattaafachuu qabna, obboleeyyan. Yoo Rabbiin agartee satrii isaa nurra kaaye tattaafachuu malle. Kanaaf, ikhwatal islaami wal imaan, Ali ibn Abi Xaalib waan jee, guddoo duniyaa irraa qooda guddoon eeginaa jee. Fa inna duniyaa qad adbarat wal aakhiratu qad aqbalat. Duniyaan dugda galtee jirtii jee. فإني سمعت خليلي محمدا صلى الله عليه وسلم، جاللي خي نبي محمدين أركي، وهو يقول: بعثت أنا والساعة كهاتين. أني في قرتي يوم القيامة akkana waliin ergamne dhageessanii jeeje, akkana waliin ergamne. وفي رواية كادت أن تسبقني، na dura dabruu xiqquman na hafee hojii hanqanuman dura bahe, hanquma qubni guddaan kun quba shahaadaa irra jiruun dura dabree je. Qiyaaman silaa keessiin na dura bahuu deemtu laal. Nabiyyu aakhiri zamaani, alaamaata qiyaamaati Nabi Muhammad ergamuun sallallahu alaihi wasallam. Arra immoo aniif isin eessa jirraawu? Amata 1439 duuba jirraawu. Bori moo iftaanii eeggachuu. Wa qiyaamatu kulli waahidin minna mawtu. Duuti keenya, qiyaamaan keenya guddoon eeggatan samaawaatti fardii caccabaa lakkee umaatii miti tanan eegin. Man maata faqad qaamat qiyaamatahu. Namni gartee du'ee boolla gasseene ka guyyaa gasseen nun beeyin, qiyaamaan keenya jalqabde, tanama biraa maal irraa gootaati? Kanaaf agartee awwalu manaazil al-aakhirah, qabriin agartanii jalqaba jiruu kan kee aakhiraa ta'e irraa duraati jedhan. Idaa saluhat saluha maa ba'daha. Yoo gartee qabriin tolte, wanni san booda gammachuu, abshir siin jedhan. Yoo galgala duraa su'aalattii sadeen jawaabuu dadhabde, ekaa akkuma sila isiniin jee kaan sheekummaa fi maasha Allah fasiihummaan naman jawaabsisu, hojii ati Rabbii wajji qabdu.